Waan feetan godha. Qabeenya nama abbaa isaa caalu ta'u yaa Rabbi naa fedhe. Aamiin. Ani waan isin kennitanirra, waan isin kennitanirra, waan isin kennitanirra wanni an gammadu maal inni jedha. Kotta qeerroo, as kotta, aduu kana keessatti as kottaa jennaan dhufuu kana gammadu. Rabbi isin haa gammachiisu. Mee maal jetta, mucaan maal jedha? Abbaaf jedhi mucaan kun. Mucaan kun abbaaf jedhiini. Abbaa mucaa kana ila dhagayi. Abbaan ilma gartee otoo jiru yoo arge gaarii. Abbaan Abdu Jaliil ijoollee isaa arge. Ijoollee nama ilmaan ofii argu Rabbi isin haa taasisu. Dhuga maali hamileedha. Gaafa masjida katamaa ijaaru. Birrii 5, birrii 10 murteessine gaafa bola masjida katamaa kan amma ijaarre kana ijaaru. Abbaan Abdu Jaliil kun qotiyyoo tokko qaba, qumbaa jedhaniini. Jarana birrii 5, 10 ijaarraa. Ijaarsaa manguddoo gartee sheekkini. Isin hunda yaada keessan ga'u yaa Rabbi naa fedhe. Aamiin. Qeerroo isin waamnan awwaattani waan isin jettan gartee Rabbiin isin jala awwaachuu yaa Rabbi noo fedhe. Aamiin. Eenyu koree torban diidaa, qeerroo torban diidaa keessaa namni itti gaafatamatti ganda kana keessa jiru eenyu? Akka miseensatti malee. Akka miseensatti malee. Akka miseensatti malee itti gaafatamaa fille akka sila. Akkasii. Akka miseensaa qofa, warri miseensaa Umarii Nasraddiinii. Qeerroo, qeerroo mirga guddaa isinii kennu yaa Rabbi nuu fedhe. Aamiin. Abbaa Abdii mucaan kun. Abbaa Haydariin. Abbaa Haydar. Abbaa Haydar. Kan duraa kan abbaa Abdii Jaliil. Laal hin beeksisaa bar. Abbaan gartee ilma yoo argate jiruu isaati irratti arge. Isin gartee abboonni teessan isin agarte, isin nama ilmaan teessan argu Rabbi isin haa taasisu. Aamiin. Waan isin yaaddan Rabbi isinii haa ta'u. Ammallee qeerroo isinuma hinime. Carraan keessan. Kunoo harka baasaa jira. Sheekota akka hin godhinaame. Sheekota. Moototaatiyo qeerroo otoo humna qabdu otoo diduu dandeettu. Gaafa hedduu kottaa jara ijoollee otoo bas deema karra didii korteetuma didii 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 nu biraa deema. Akkana ee gurba barakaa Rabbi si haa godhu. Mul'atte akkana wallaahi ka jirtu kana hin beeku. Mul'adhu. Har'a gartee waan nu jenne ee jettani, waan isin jettan ishii Rabbi isin haa jedhu. Amin jedha. Duruu dhaloonni qubee jijjiirama guddaa qabdani. Amma jijjiirama addisii Rabbi isin haa baasu. Waan nun argatin Rabbi isin haa argachiisu. Umrii keessan amaanaa Rabbi haa godhu. Diini keessan Rabbiin haa ta'u. Amiin. Balaa zamanaa Rabbi isin haa bara. Amiin. Dafi kiisii harka naanaan dhaqi. Dafa. Ro'oota.